Haati ijoollee shamaraa lama qabdu tokko ilma ishee lamaanuu ni heerumsiiste. Ilma isii hangafaa nama qotee bulaa ta'eef kennite. Isii quxisuu ammoo nama suphee hojjetettu heerumsiifte. Ijoolleen lamaan heerumanii waggaan tokko eega darbee booda haati haala jiruu isaanii ilaaluuf biyya jirturraa kaatee gara naannoo jaraatti imalte. Akkuma achi geesseenis gara mana intala isii hangafaa yookiin isii qotee bulaatti heerumte bira deemte. Yeroo mana isaanii geessus haati warraa fi abbaa warraa haala ho'aa ta'een keessummeessanii gammachiisan. Eega wal dubbisuutii fi walitti bohaaruutii haati akkas jechuun gaaffii dhiheessite. Haalli keessan akkam? Jiruun maal fakkaataa? jetteen. Ilmis akkas jechuun deebisuu eegalte. Lafa qonnaa kireeffanneerra. Sanyiis ni facaafanna. Samiin yoo roobse alhamdulillah. Waan gaarii qallaba keenyaa arganna. Yoo hin roobsin garuu rakkoo fi beelaaf saaxilamna jetteen. Haatis ilma isii kanaa fi abbaa manaa isiitii du'aa'ii kadhattee gara mana ilma isii quxisuutti yookiin isii namticha suphee hojjetutti heerumtetti deemte. Isiin kunis haala gammachiisaa ta'een eega keessummeessitee booda haati gaaffiidhuma ilma isii guddootiif dhiheessite dhiheessiteef. Haalli jiruun keessanii akkam? Akkam jirtuu? jetteen. Ilmis akkas jette. Qarshii nama nuu liqeessu yoo arganne qarshii sanaan biyyee suphee bitanna. Biyyee saniis meeshaalee manaa adda addaa ittiin hojjennee akka qooruuf aduutti gadi baafna. Samiin yoo hin roobsiin haalli keenya gaarii ta'a. Waan barbaannes meeshaalee sana gurgurree ittiin bitanna. Garuu faallaa ta'ee samiin yoo roobse supheen hojjetame laafee bada. Abdiin keenyas waliin bada jetteen. Haatis ilma isii quxisuutii fi abbaa manaa isheetii du'aa'ii kadhattee gara mana ofiitti deebite. Yeroo manatti deebitu abbaan manaa ishee haala ijoollee isaarraa gaafate. Deebiin haadhaa garuu akkas ture. Samiin yoo roobses Rabbiin galateeffadhu. Samiin yoo hin roobsinis Rabbiin galateeffadhu. Rabbiin waa maraahuu waan dalageef qaba. Waan si mudatu hunda keessa iccitii ati hin hubanneef sirraa dhokatetu jira. Madaalli jiruu kanaa harka keenyarra hin jiru. Uumaan keenya tokkichi waan nu mudatu hamaas ta'ee gaarii nuuf erga. Wanti nun jaallachiifne yeroo nu qunname gaddinee abdii murree boodatti deebina. Yeroo waan onnee keenya nu gammachiisu nu mudatu ammoo gammannee hanga waan sana ofiif argamsiisnetti dhaaddanna. Garuu wanti hamaa nutti fakkaate sun gaarii, gaariin sun immoo hamaa ta'uu dhiisuu isaa maaltu nu beeksise? Hunduu fedha Rabbii keenyaati. Rabbiin keenya ammoo gabroota isaatii yoomuu gaarii fedha. Isin qofti obsaa.